Badhaasa Rabbii keenya guddaa manba'uul uluum kunooti. Iddoo leenjii sammuuf jiruuf jireenya ilma namaati. Madda warshaa burqaa ilmiidha haraamiif halaaliin barruu. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Guyyaan daddabraadhaa dhufee ji'aa fi torbaanii guyyaani. Way waggaan kunnuma fiigaa keessaahuu kan baranaa kuni. Guyyaan keenya kan gammachuu eeyba oomisha amataa. Callaa keenya laaluuf dhufan kan hawaasaaf keessummoota. Akkamiin haa ibsu ani gammachuu guyyaa har'aati. Suuraa kun suukannaawaa ibsuudhaaf gammachuu tooti. Beektonni keenya ulamaan awwaata yaamicha keenya. Macaa waggaa dabree arguuf dhuftanii abboonni keenya. Gammachuu guddoodha qabnaa tan hin qabne himuuf daangaa saniitu nu dhagayamaa rabbiin keenya hunurragaa galatooma hundi keessaan kan hawaasaaf keessummoota aarsaa guddaa kafaltanii mooraalii kan barattoota. Gurra kee xiqqoo naaf kennii seenaa majlisaan siif ibsa. Bu'urri dhaabamuu isaa hedduu nama gaddisiisa. Ibsuudhaaf dandeettiin qabu garaa kaan koo na rooraasa. Ibsuudhaaf dandeettiin qabu keessa kaan koo na deebisa. Ibsuudhaaf dandeettiin qabu keessa kaan koo na deebisa. Badhaasa Rabbii keenya guddaa manba'uul uluum kunooti. Iddoo leenjii sammuuf jiruuf jireenya ilma namaati. Madda warshaa burqaa ilmiidha haraamiif halaaliin barruu. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Sheekha koo yaa Sheekh Abdallaa umrii dheertuu siif haa kennu. Nu barsiifte karaa ittiin Rabbii keenya ni abdannu. Shira xaaxan shira jabduu dhorkuudhaaf barnoota ilmii. Rakkoolee hamtuu gaggeessan jarri sun ummata summii. Barattoota dhagaan tuman hogga deeman majlisatti. Dhalaa fi ijoollee ergatan tumuudhaaf barattooti. Ijoollee taana yoo dubbatan lolaanii isaanii bahan. Gariituu man xaaliba diin dibdeedhaan biyyarraa bahan. Hangalee du'eetu jira sababa cafakkeessanii. Hangurrii duuteetu jira miidhaalee isaan geggeessaniin. Waa'ee sheekha kiyyaan himaa waan isaan hojjetanitti. Isaan taa'ee barsiisu diin gaaddisaa mukaa jalatti. Isaan taa'ee barsiisu diin gaaddisaa mukaa jalatti. Jaaruudhaaf kana majlisaa qabanii hidhaatti galchan. Sheekha mana hidhaa jiru ogeeyyiin jaaranii tolchan. Hoggaa dhaaba manaa fixaan jecha isaanii mee dhagahi. Yoo citaan keessaan hin baane arguudhaaf jirta jaani. Yoo citaan keessaan hin baane arguudhaaf jirta jaani. Rabbi guddaatu bar jira ka isaan irra jabaati. Rabbiin keenya tooftaa isaatiin balleessee tooftaa jaraati. Waytanaa qofaa yaa akhii tan dalagan bar sheekatti. Gaafa inni hidhaa jiru hojjetan summii nyaatatti. Garaa jabeenyi isaanii ummanni garaa dhagaadha. Areedaa isaa buqqisaan jabaataaniiti garaadha. Cinqiilee san hunda obsee itti fuufee kaayyoo isaa. Akkasiin arra as gahee gadhaabee burqaa beekumsaa. Akkasiin arra as gahee gadhaabee burqaa beekumsaa. Badhaasaa Rabbii keenya guddaa manba'uul uluum kunooti. Iddoo leenjii sammuuf jiruuf jireenya ilma namaati. Madda warshaa burqaa ilmiidha, haraamiif halaaliin barruu. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Dilli unkura dhaalotaa kan gartaan isin asitti. Oomisha abdiilee biyyaa gadhaabuuf karaa nabiiti. Abbaan isaanii ni jaalatan, haadha faa maal gaafattaree. Eeyba haadha abbaa qabaa kan taatee fi karaa turre. Kan fudhate sheekni keenya barnoota beekumsa isaanii. Abbaa keenya shaadamtuulaa isaanii irraa dabarsanii. Barattoonni sheeka keenyaa facaasan ilmiilee isaa Jimmaa fi Arsirraan qabii Walloo fi Harargee keessaa. Waan na gammachiise nimaa takka mee dhagayaanarraa. Sheekh Abdallaan keenya kun osoo deemutu qararraa. Isaan jaala fiigan ijoolleen dhagaa itti darbachuuni. If duuba millatee hin laallee dhagaa ijoolleen darbansanii. Ummaan teenya takka laaltee ajaa'ibde hojii kana. If gaqqaabeessuuta deemaa maalumaa sheekni akkanaa. Millaa teenya miti ummaan isaan ajaa'ibde suni. Akhlaaqaa isaan ilaaltee karaa keenya qabatteeni. Ni tolaa yoo laaltu fuulaan bareedaa akkaataan isaa. Haala gaarii qaban barii hedduu nama gammachiisa. Manba'uul uluum markazni keenya kun xiyyeeffannaansaa. Ahkaamaa diin nu barsiisuuf bu'urri ejjannooleessaa. Dhageessee hin quuftu mi'aa tafsiira ahkaama isaa. Musxalaaf naxwii hadiisaa kana maales ni barsiisa. Ogummaa wallaansa fayyaa tajaajiluudhaaf hawaasaa. Kan hundaa harkatuu feenaan kottu majlisaaf barsiisaa. Badhaasaa Rabbii keenya guddaa manba'uul uluum kunooti. Iddoo leenjii sammuuf jiruuf jireenya ilma namaati. Madda warshaa burqaa ilmiidha, haraamiif halaaliin barruu. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Karaa jannataan itti seennu kan azaabarraa if baraarru. Akhiif ukhtii tiyya qaalii kottu yaa habiibii kiyyaa. Kan barnoota dhabee taa'uu maaltu haayaa siifi wayyaa. Manba'uul culuum qophaa'ee barsiisuuf sibiila jira. Karaa qaroomina sammuu keenya barnuuf jijjiira. Rakkoo miidhaa qaamaa yaaluuf diinagdee guddisuudhaaf barnoota si barbaachisaa hayyuu nama ta'uudhaafi. Barnoota si barbaachisaa hayyuu nama ta'uudhaafi. Kan barataa jirtan ta'uuf culamaa ilmii barsiiftuu. Imalaa kan kee cimsadhu akka abdii biyyaa taatuuf. Humna dargaggummaa kan kee beekumsa aadaa fi ogummaa argatuuf sirri jabaadhu fooyya'in taata cimaa. Beekamuudhaaf hin rakkatiin beekaa taa'itti argami. Waan beekaan jeesitti himuu hubannoodhaan fayyadami. Waan beekaan jeesitti himuu hubannoodhaan fayyadami. Hoggaa deemtu karaa majlisaa subii hoggaa biiftuun diimaattu. Yeroo bareedduu qabbanooytu waydasii kan gizee san deemtu. Umrii dheertuus barganamaa gizee isaan keessa harkattaa. Wanni taana caaltuun jirtu abshirni iyyateen hirkattaa. Wanni taana caaltuun jirtu abshirni yaateen hirkattaa. Yaa hawaasa kan koo gaarii kan sheekaa cinaa jirtanii, galatoomaa isiniin jennaa kan diin cinaa dhaabbattanii. Galatoomaa isiniin jennaa kan diin cinaa dhaabbattanii. Xumurree jirra jecha keenya, har'aaf nuuf gaasitti. Walgarraa yoo Rabbiin fedhee inshaallah fuulduratti. Walgarraa yoo Rabbiin fedhee inshaallah fuulduratti.